siraasaa illee qopheessee jira. Irrafinaa kana duraa fi amma yeroon Oromoon du'aa jiru. Yeroon Oromoon nyaatamaa jiru amma ija Oromoo balleessuu deeman. Sammuu Oromoo qabuuf deeman. Irrafinaa galtanii. Ani ija kiyyaa waan arginu si jira. Naftanyaan qophooftee jirti. Waa hunda fixanii jiran. Ajjeesullee qopheessanii jiran. Rasaasa ittiin illee qopheessanii jiranii. Xiqqoo ijoollee Oromoo achi eegdota achi jirtuu fi hanga lubbuu isaanii turee jirana. Eegdota Oromoo achi jirtuu sagaleen lubbuu isaanii hanga irraa turee fi kana waan ofii ija kiyyaan mirkaneeffadhe waan afaan kiyyaan gaafadhe isin himu jira waan ija kiyyaan arge Oromoon diaaspooraa irrabinaa iyya yeroon iyya namma iyya bulaa yeroo ala bulan amma wallaahi Oromoo jaamsuuf deeman nuutumatee jira Oromoo. Sadaffaan hooggantoota OPDO amma aangoo irra jiraniif waan tokko dubbachuun barbaadaniif warri har'a maqaa Oromoo dhaattanii aangoo irra jirtanii warri aangoo irra jirtanii har'a waan biraan hin godhina aangoon akkasii harkaa baate beennee jirra. Eegdotuma qallitti eegaa jiran hin kaasisina yoo dandeette isaanuma achi sarvaayiv godhaa. Ijoolleen Oromoo achi jiraatti jawaariin. Isaaniif oole yeroo 2-3 dhuma kana. Jawaariillee lubbuun baraarina hoo barbaada. Ijoolleen Oromoo qallitti eegaa jiran hin qayyarina. Yoo Rabbiin sodaattan. Yoo dhugaa Oromoo taatan. Waan bifa Oromoo billee hin godhina. Lubbuu jawaariillee baraarina. Lubbuu Baqqalaallee hin baraarina. Ijoollee Oromoo qallitti mooraa qallitti eegaa jirtu nurraan kaasina. Ijoollee mooraa Oromoo itti kaasan jiran. Mee sababa kanarraa galata argadhaa. Waan nama kafalamu taate Oromoon boruus ni haa kafalu. Waan akka lubbuu jawaariillee hin baraarina. Eegdota qallitti eegaa jiran Oromoorraan kaasina. Jawaar nyaattuu jiranii. Baqqalaa nyaatamee jira, Hamzaa nyaatamee jira. Waan goonuu hin qabnu edallee akkuma naannoo sanatti bulee jiran. Yoo dhumallee dhumannaa jennee hin qabnu meeshaa oomisha meeshaa harkaa qaba. Oromoo taatee yeroo ammaa Finfinnee keessa illee deemuu hin dandeessu. Rafaan jirtu ijoollee namallee karaa odaa deemu. Akkam jirtu ilmaan Oromoodha. Nagaa jirtu sagaleen kun kallattiidhaan biyyarraa. Ibidda keessatti deemu. Warri qorra tubboo keessa jirantu jira ta'aa kana. Tubboo keessa wallaahi ijoolleen qeerroo tubboo keessa jirtu jira. Dhaamsa kiyya kana sadiin qabadhaa. Oromoon biyya keessa jirtu. Yoo dandeetti Jawaar baraare Jawaarii dhumatee jira. Carraa lama qabda. Yoo dandeetti lubbuu hooggantoota keetii lubbuu Jawaar, lubbuu Baqqalaa, lubbuu Hamzaa, lubbuu Abdii Raggaas baraaree dhihootti lafaa ka'ii. Yoo dadhabde ammoo yoo kana hin dandeenye dhihootti boo'uuf qophaa'e. Dhihootti boo'uuf qophaa'e tokko. Lammaffaan akka Oromoo diaaspooraa kanaa isin himee jarana yeroo ala bulan amma. Yeroon iyya nama darana iyya irrafinaa Oromooti irrafinaa amma karafan warri diaaspooraa yeroo iyya amma iyya ulleen kumatina iyya numaa iyya nyaatamne jira numaa iyya gadi baa darana yeroon ala bulan amma zool kumanne illee guru wal kumanna yoo wal abaarra illee guru wal abaarra. Iya, Oromoo iya. Akkam jirtu ilmaan Oromoo.
Akkam jirtu? Sanii irraa biyya faranjii. Mee akkam jirtu ilmaan Oromoo jidduumaan sagaleen bakka lama jira. Sagaleen sarara qilleensa inni irra jiru seenuu hin dandeenye. Kallattimaan kan inni achi broadcast godhaatiin jiru broadcast godhu jirra. Ergaan kun ergaa qaallittii irraa dhufe waan ta'eef hundi keessan qajeellutti share godhaa Oromoodhaan gahaa ergaa kana. Callisaniitu mallaalina share. Jawara garaa kuchiisu isa ka tamasgeen tuqunaa jedhee qaallittii ergisiisa. Sabni biraa keessan jirre nafxinyoota qofa sakisheetiin kan guutan ta'e. Biyya lammii biyya hambaa ta'ee lammummaa Ameerikaa qaba. Sammaan bayyana lammummaa Ameerikaa qaba. Nama jibbiinsa Oromootiin guutamedha. Nama Jawaar ajjeesiisuuf alaa keessatti illee dhaqee turedha. Yeroo sanatti fayyadamee ammoo isa galaafachuudhaan baay'inni ramadame ergamni gahaan itti kenname biyya keessa dhufe akka dhufe osoo guyyaa lama bulle yaadee jecha Jawaar irratti goosise jarana halkan mooraa kan itti cabsisee itti seensiise osoo guyyaa lama bulle akka dhufeen galanni waaqa Oromootii fi waaqa dhugaatii fi ilmaan Oromoo mooraa qaamatti eeganiif haa ta'u osoo milkaa'inaa fi guyyaa lama osoo bulle yaachise. Taammaan bayyanaati. Lammii Ameerikaati. Irran deebi'ee dubbadha. Inni kan ajaju Tamasgeen Xurunaati. Tamasgeen Xurunaa immoo kan qindeessu ajjeesuu taatee maalii isaati? Biyya irraa finaa galtan Oromoon diiyaaspooraa namallee komatinaa walillee komatinaa baay'ee u'uunoo biyya lammii Ameerikaatti Jawaar ajjeesaa jira. Nafxanyaan shirashti alaa ta'es nafxanyaan miidii aan abaaraa baate itti qindeessaa baate ajjeesiisuu baate yaaltee alaaf keessatti har'a isa dhugaaf hidhamee isaaf Oromoo hidhamee harka miillee hidhamee qaamatti jiru argattee nyaachuuf deemti akka badde beetti akka sirna ofii hundeeffanne beetti hundee Oromoo buqqisuuf egeree Oromoo jaamsuuf akkuma kaleessa ilee fiidaa balleessitee abdii Oromoo dhaamsite baarootuun isaa balleessite abdii Oromoo illee wajjin awwaalte Oromoo guyyaa itti dukkaneesse akkuma ija Oromoo Haacaaluu nyaatte ija Oromoo imimmaan goote har'allee Jawaariif Baqqalaa nyaatanii abdii Raggaasaa nyaatanii jalaa qabanii sabboontota Oromoo mana hidhaa jiru balleessanii ija keenya imimmaan godhuuf deemu guyyaa sitti dukkaneessuuf deemu osoo ati jaallaattu boolla sii qotaa jiran osoo ati agartu nyaannu nyaatte ammallee nu nyaatte jaran osoo deemnee ilaallu nyaattamne wallaa hin jirru nyaattamne Oromoo nyaattamne waa malee isiniin jedhaan jiru waan ija kiyyaan argee waan bira jiruuf jira. Waan fe'anna godhuu danda'anii ani dana buleeyyuu boruu deebii isheen dubbadhaan hin beekuun garuu dhugaan jirtu tanuma sababaadhaaf. Kanaaf Oromoo diiyaaspooraa galtee rafiin Oromoon biyya keessaa isin dhumee jira irraa isin deebi'a. Carraa lama qaba yookaan hooggantoota isaa lubbuu baraa'u yookaan dhiyootti boo'uuf qophaa'u. Ormi si ajjise si awwaalu boo'uuf qophaa'u yookaan osoo ormi sin awwaalle ka awwaalamu sii waan ta'eef kan du'u Jawaar miti Baqqalaa miti kan du'u sii waan ta'eef boo'uuf awwaalamuuf qophaa'u Oromoon diiyaasporaan alaa komii isaa hayyoonni tarsiimoo baasaa uummata qabsuuf galchaa uummati karaa hooggantoota isaa ittiin seeggachuu danda'u karaa ittiin baraarrachuu danda'u itti mul'isaa itti agarsiisaa hirmaachisaa gara kaaniin walilleen komatinaa walilleen abaarinaa yeroo qabna Jawaar nyaatamaa jiran bahaa hin rafinaa galaa keessattuu warri Ameerikaa jirtan diiyaasporaan Ameerikaa jirtu keessattuu galtee hin rafin yeroon ala bulan har'aa lammii Ameerikaattu Jawaar nyaachuuf bulleenchi erga miidhagfatee mallaqni miiliyoona itti ramadame.
sadaffaa irra siin deebi'an mallee oppidiyoon irra aangorra jirtan warri haqa aangorra jirtetti himaa yoo fira keessan taate warri firaa itti himaa warri hiriyoomoo qabaatu warri hiriyaa itti himaa waan biraan hin godhina waan biraa Oromoo hin godhina ijoollee Oromoo poolisoota Oromoo eegdota mooraa Qaallitti eegaa jiran isaan obicha hin kaasinaa because of din qabaadhaan poolisoota jiran sanarratti deddeebi'aan ture waan ta'eef agarraa Qaallitti sana tokko waan naan jedhe beektanii yeroo baay'ee nun jedhe otoo nu jiraannu baarri Jawaar lubbuun jiru har'a nun jedhe wallaahi amma nu kaasuu hidhamee asii nun jedhe waan tokko waadaa isinii hin galanaan jedhe yoo as jiraanne poolisii mooraa sana eeguudha nama afurii nu dubbisaniiti yeroo baay'ee achi deddeebina nu hin deddeebina yeroo baay'ee hin deddeebina yeroo baay'ee silan deddeebinu nu arganii beekanii nu waamanii nu dubbisanii yoo nu as jiraanne nun jedhani yoo nu as jiraanne asii nu kaasuu baatan abbaan fedhii yoo dhufu oduu nu lubbuun jiru Jawaariin hin tuqanna amanaa jedhe nu amanaa jedhe bakka nu fixan malee isaan hin tuqanne hin jedhan beekanii garuu akka nu isa dabarsinee hin kennin akka nu bira isa ajjeesuu hin dandeenye waan beekaniif nu asii qayyee jijjiiruuf deemanii isin amma kagoota asitti deddeebi'uu miti dhugaa kana Oromoo himaa nuun jedhanii beektanii poolisoota achi eegantu nuun jedhe yoo nu jiraanne yoo nu as jiraanne buuteen nabbada malee dabarsinee isaanii kennin nu fixanii kan isaan ajjeesan jedhani amma garuu kana waan beekanii nu jijjiiranii gafxanii asitti galchanii isa ajjeesisuuf deemanii asitti hin deddeebinaa dhugaa kana Oromoo himaa nuun jedhani kanaaf oppidiyoon aangorra jirta warra har'a aangorra jirtan waan biraa Oromoo illee hin gargaarina waan biraa jara kanaan illee hin godhina hidhaallee hin baasina ijoollee Oromoo mooraa Qaallitti hedduu garuu achiin kaasee jira adaraa Oromummaa adaraa obbolummaa kan isin dhaamatu kanaaf baay'ee miira keessa seenee jira asiifama baay'ee ija kiyyaa waan nan arge waan qabu baay'ee miira keessa galchuu malee isin miira keessa galchuu waan gurra kiyyaa dhagahee waan ija kiyyaa arge waan jiruuf nyaatamnee jirra lafa jirra dubbiin baddee jirti Isman Jawaar booda Oromoo natti hafuu danda'uu qaba jettee yaaduu danda'uu qabda. Asii baay'ee miira keessa waan seenee jaalala kiyya tokko afaan lama dubbatee isin taariifu irraan fuudha. Akkam jirtu ilmaan Oromoo fayyaa jirtu nagaa keessanii akkuma agartan ijoolleen Qaallitti irraa ergaan isaan dabarsaa jiran kana fakkaataa. Oromiyaan yeroo ammaan tanaa rakkoo hamaa keessa akka jirtuu fi hooggantoonni Oromoodhaa kanneen mana hidhaa keessa jiran dhumaatii hamaan akka isaan eeggataa jiru beektanii dirqama Oromummaa qaamni sadan isaan ergaa itti dhaammatan akka baatan. Sagalee isin dabarsu tokko isuma kanarratti Oromooti yeroo itti boonneeti yeroo hundaa guyyaa imimmaan boonneeti dadhabu kanatu ajaa'ibaatti hin deemamu saaqamaa. Inuma boonu akka barri jijjiiramu inuma boonna bishaan jijjiiramu inuma boonu akka yoomii boonu amma boonchi nu wayiitiin hin jira Oromooti Oromoon saba guddaadha. Sabni guddaan kun amma achi deemeetiin kan fuudhee keessaa baasuu otoo danda'u. Inni raanfanni Oromooti Jawaar maal jedhe gara biyya keessatti as kan biyya misoota gaafaas dhufu waan dubbate qaba. Inni raanfannaaree inni raanfanni Oromooti. Anuuntii dadhee gara biyya keessaa dhufe uummata Rabbii fi uummata kiyya wallaahi Oromooti dhugama isiniin jedha. Gaafa san gabbayee dhufee dhaabatee yeroo jirtu yoo inni jedhee harka baasee kan hin jedhu meeqatu taalee dhaabata. Yeroon isaa sun kan inni hidhate sun hadheessa jirate. Hadda gabbayee yeroon Jawaarii hin taane yoomillee bokumallee inni dhugaatiin hin jiraatu. Hadda kan isaa fili taa'e hadda kan Baqqalaatiin taa'e hadda kan Dhaabateetiin Hamzaa Booranaatiin taa'e
akka beektota Oromoo xiqqaa guddaa ta'an warra cinqii keessa jiran warra hidhaa keessa jiran. Wallaala irraa wanti eegamu godhe namichi isaan qabeetini afaan hidhee harka hidhee irra taa'u. Gaafa isaan hidhee irra taa'e biyyi kun battee guutumatti fayyadama. Nama akkattiin waliitiin bulu ittiin hidheetiin lafa kaa'eetiin jedhe jiruu isaa harkaa baddeetiin biyyisaa diigamutti himtu Oromoo. Baay'ee illee waan dubbatu hin qabu. Isin gabaabseetiin jedha. Ni beekna ni yaadan. Beektota kanaan dura akka Hayilee Fidaa, akka Baaruu Tumsaa eebbachiise mootummaa Itoophiyaa artistoota keenya beekamoo eenyutu nurraa ajjeese mootummaa Itoophiyaa Haacaaluu eebbachiise mootummaa Itoophiyaa Itoophiyaan beekaa kee ajjeesaa bareedaa keessarraa fudhataa hidhaa hayyuu keessarraa hidhaa qilee torba jala gadi deebite malee nu'uu gonfallee jiru. Hayyuu kee ammallee kaanaan polis taanii waliif kaanii haa dhaaban sagalee ta'a jedhanii. Nuti warri biyya keessa jiru sa'aatii hambise hojiin dubbatu kanaayyuu hannaan dubbatu maal taana jedhaa keessa sagalee keenya wal qabannee dubbachuu hin dandeenye. Dhugaa isiniin jedha. Kana walaa hubannu. Warri biyya keessa jiru warri da'aamu warri namicha kana jala teetteetiin isa jala bulteetiin ol baateetiin jijjiiramu Jawaar Oromiyaa keessatti fideetiin jedhee horri aangoo qabattee aangoo rayyaatiin warri gara abbaa gabbaatee isaa sagalee ta'uu hin dandeenye. Nuti warra sagalee isaa ta'uu halkanii guyyaa morma keenya irraa barbaaduu barbaachisu. Dhiifama qabaa. Isin kaboota warri biyya alaa warri firiidamii qabdan warri miidiyaa akka barbaadan fayyadamuu dandeenyu. Irra deebi'ee isin midhaamaa qabdiin duratti jedhama. Irra deebi'ee ammas isin midhaama. Dhaabadhaa saba keessa sagalee ta'a. Sagalee ta'a. Sagalee ta'a. Manatti hin galinaa. Gonkumaa manatti hin galinaa. Warri biyya alaa jirtu biyya xiqqaarraa gabbifate biyya guddaa hundi saba Oromoo taatee biyya alaa jirtu hunda isin midhaama. Tokkochi keessan manatti hin galinaa. Sagalee nama tokkoo baaluu guddaa qabdi waan ta'eef. Oromoo maal baay'ina bichaa taanee kanaaf hin beekne. Oromoo maal baay'ina qofa taanee kanaaf hin beekne. Yeroo ammaa kana keessatti fokkasii biitiin gara dachii Oromiyaatti nafanyaan qarquu qaba. Paaspoortiidhaan mattaa'uu qaama dhufuu qaba. Paaspoortiidhaan dirree keenyarra dhaabachuu qaba. Isa kana kan godhuu danda'u Jawaar Mohaammed jedhamu har'a isin irraa nyaachuuf deemu. Irraa nyaataa jiranii. Nyaatamaa jirta miidiyaa irratti isaan odeessan seenii nyaatamutti jiru. Sabni Oromoo jaarraa miidha keessa gadhii gammadaan irraa nyaatanii jaarraa miidhatti rabbiin Jawaar Mohaammed Oromoof kennu Oromoo yoo dadhabbiin ofii keessa Jawaar Mohaammed dhabu kana baay'ee nama boonchisa. Mimmaan boonii gatii tokkoon qabu Oromoo.